گفتات کن جالتم تن کبجم تو تا خوردوف تو تا سجاجلا سوگدا هر کفونی کم جرت نگاه کی سنی با کجرتنیت عیان نیفی جاللی کنواکی واقعی جراتا خوندم کی سنی و جنین هاتو واقعیو جالل ساتانان برو تا کی سنو دبرسی هر آنو گیر واقعی جالل آکون این برو تا کی سنو دبرسی هر آنو گیر هر از این جراتون تاسی عبدین که نبوریسی سن کناف واقع کناف گلتا فلفنا اصاف دیسنا برابران گلن نصافتو سنیف مبکا سنجرتنیتی نگان ایبی فاییان حرار واقعیو اسنیف آمائیتو اسنین جنن توتنی سوگدہ هر اکو میرو کان مترویت دارتولین الالاتور ری سگلی واقعیو ولیو جنین الالو اوکسان گویان سمبتا کبو مالی کنجرو لیو جنین الال اچتا گویان سمبتا یوکس اوکسا گویان سمبتا کس جر مالی سنت الالبو که نیاندورا کرننا گبابا ولیو جنین گورن واقع برابران جرات چو واقع بر رکی لکا امنے جل کباف امکن انکم نے برو تو ان امکی سر برتے برابران موتے اولانتے گوفتم ماران کن جرات تو اتو واقع دا برابران گلن نصیفاتو هر را گویا کنا سی جنین یرو کنا دبی که برچور افسر را برچور افریان نر را انی نو برسی ست بیکو این اکسام موان هندو بابیکو اکسام گویا سمبتا که سجر اکنو برسی سوف سکر انا جال لکی حتو مکا کرسطوس سوسی فتی آمین ایه گویا سمبتا اکسام آلی توجیر گویا سمبتا کهس نمون نی گویا سمبتا تیف الالچا ددا کب الالچا ددا کبا چورو واموتون تانے گویا سمبتا کن الال سے گافی ددا کب گافی نمون بای این کبن یرو مراسک نکی ست دیبیف نیفت اندن دین یوته ایو اما یرو کم نوتی گگباب سنی گافی لیجرن الال گافی اند ساون چکسون آباد دی گافی نچکسی خوندو مساتی فی مودی بی کنو رایوم باد دی ایو گافی نرو بای یگا فتمنگرو مالفی جری لالو رافی آلی را سانکی ساتو کو گویا سم بدایگون یوم جل کبمی گافی انجرو نگا فتم گافی کم بران ابومین کرنانو مال جرا وای گویا سمبتا جرا نینا مون نگافه تنجرو گافی کم بران سمبتی کنینیو تی یوکی مو سمبنی اینیو فکن نمی یوکی مو کنینیو تی سمبتی کن اینیوم ابوم مان سا کنینیو تی گویا سمبتا کن جرا نی کن گافه تنجرو ورکان کانم مو انی سمبنی نماف اومم جرو مال جی چو ساتی جرا نی کن گافه تنجرو این سنبنی نمافوما میجر مال جچو ساتی ورکانم مو گویان والچالای جرنی گافتو وائن گویا سنبتای روکو گویا والچالا گویان گراغرون ما کبا یوکی گویان گراغرون ما فدا جرنی نمو نگافتن جرو ورکانم مو یسوس سنبتا ای گیرا جرنی گافتو ایرو بیا لفا کنراتو ره یسوس سنبتا ای گیرا ورکان مو یسوس ارگ دعا که بودا گرسمیت رکه این نلوه سر بود برتو در کنتر وان تیفی برتون نیسا گویا سمبتا کنه ایگنی رو که سما گفتان یسوس ارگا گرسمیت تول بی بودا ایسان سمبتا کنه ایگنی رو جرنی کن گافتن جر ورکان مو گویا تر بفا ایسا کمکتے بیکن اندن دا آمائی رنی ورن گافتن جرو صاحب انسا گویا جاو جی کیو جر گویا ایسا تر بفات تگرو جر آندہ تیف واقعیو گویا جاو جی ساو جی تیتو مرے گویا سا تر بفا این ایت بیسو انکر رولے سی جر آندہ تیفی گویا نی تر بفا نیسا کمکتے آدھے بافچون اندن دا آمائی جرنی گافتو ورکان امو مالیف سنبنی گویا لمتے جرنی گافتو انی کان سنبت درا انی کان دلبت یو کان اس سنبت گودا جرمی وامم
maalifidha kan inni ta'e maalif guyyaa lama ta'e sanbati gaaffii nuti ta'e jedhanii namoonni gaafatan jiru. Warri kaan immoo achiimasaa hiikkaan sanbataa maali jedhanii gaafatu. Hiikkaan sanbataa ofuma isaatiyyuu maali? Gaaffii kan biraa kan gaafatanii dhugumaa sanbanni haqameeraa yookiin immoo jijjiirameeraa jedhanii gaafatu. Dhuguma sanbanni namoonni warri kaan sanbanni haqameeraa yookiin jijjiirameera jedhanii yaadu. Dhuguma haqameeraa guyyaan sanbataa. Gaaffii kana fakkaatanii fi baay'ee isaaniitu. Kanarra kan baay'atan kanarra kan bal'atan gaaffii baay'eetu ka'a. Akkuma isiniin jedhe gaaffii amma kana baay'atan kanuma hin caqase kanayyuu yeroo gabaabaan qabu kana keessatti isaaniin deebisee fixuu hin danda'u. Yeroo kan biraatti deebinee mata duree kan biraatiin ilaaluu dandeenya ta'a. Har'aaf garuu gaggabaabsinee gaaffii muraasaa achi keessaa kaafneetu ilaalla. Gaaffii kanaaf yeroo deebi laannu amma waaqayyo ayyaana nuuf baay'isetti kan nuyi irratti xiyyeeffannu kitaaba qulqulluudha. Sababiin isaa deebii kan nuyi argannu kitaaba qulqulluudhaati waan ta'eef. Kanaaf maal jedheen gaafadhaa gaaffii kana deebisuudhaafi waa'ee gaaffii kanaa kitaabni qulqulluu maal jedha? Waa'ee sanbataa kanaa kitaabni qulqulluu maalidha kan inni jedhu? Kanaaf nama gaafannee kan argannutu hin taane deebii kana kitaaba qulqulluutti deebineetu isa waa'ee guyyaa sanbataa nutti hime kana maal jedheeti kan inni nutti hime dhuguma jennee isa gaafannaa jechuudha. Kanaaf kitaaba qulqulluu yeroo gaafannu tokkoffaa irratti kitaabni qulqulluu kan inni nutti himu sanbanni kennaa waaqa biraa namaaf kennamedha jedha. Sanbanni kennaa waaqa biraa namaaf qophaa'e kennaa waaqa biraa namaaf kennamedha guyyaan sanbata. Kanaaf iccita sanbataa keessaa wanti nuuf galuun irra jiru keessaa tokko kennaadha. Kennaa kana immoo eenyu kenne? Waaqayyootu kenne. Eenyu qopheesse? Waaqayyootu qopheesse. Nama gaafate waawu. Namni tuun gaafatin, namni na barbaachisa tuun jedhin, namni dadhabeera tuun jedhin, natti baay'ate tuun jedhin, boqochuun qaba tuun jedhin, utuu namayyuu hin uumin dursee kan qopheesse kan kenne waaqayyoodha jechuudha. Kanaaf sanbanni kennaa waaqa biraa namaaf qophaa'ee fi namaaf kenname ta'uusaa kitaabni qulqulluu nutti hima. Yeroo uumamaa bannee dubbisuu jalqabnu uumama boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irraa jalqabatti waaqayyoo waaqaaf lafa akka inni uume dubbachuudhaanidha kan inni jalqabu. Sana booda boqonnaa lama lakkoofsa tokko amma sadiitti boqonnaa tokko keessatti seenaa uumamaa hunduma isaa erga dubbatee booda uumama boqonnaa lama lakkoofsa tokko amma sadiitti dhanneeroo dubbifnu maal jedhaa? Bantiiwwan waaqaa lafti wanti isa keessatti argaman hundinuus egaan raawwataman. Waaqayyo guyyaa torbaffaa dura hojii isa hojjechaa ture ni raawwate. Yoom guyyaa torbaffaa dura hojii isa hojjechaa ture hundumaa ni raawwate. Guyyaa torbaffaattis waaqayyo waan hojjechaa ture hundumaatti ni boqote. Waaqayyo guyyaa jaha hundumaa hojii hojjetaa ture waan hojjetaa ture sana ni raawwate. Kanaaf guyyaa torbaffaatti waaqayyo waan hojjechaa ture hundumaatti maal godhe jedhaa? Ni boqote. Eenyu? Waaqayyo ofiisaati. Waaqayyo waan uume hundumaa raawwate guyyaa torbaffaatti waan boqotee fi jedha ofuma isaati. Guyyaa torbaffaa sana ni boqote, ni eebbisee, ni qulqulleesse. Kanadha kan inni nutti himu. Guyyaa isa torbaffaa sanatti ni boqote, kanaaf immoo guyyicha hin eebbisee, hin qulqulleesses. Waa'ee sanbataa achirraatti kan nuyi jalqabnu jechuudha. Waa'ee guyyaa torbaffaa, waa'ee guyyaa boqonnaa kan nuyi dhaga'uu jalqabne uumama boqonnaa lama lakkoofsa tokko amma sadiirra kan jiru irrattitu jalqabbiisaa kan nuyi dhageenye sanadha jechuudha. Waaqayyo guyyaa kana eebbisee qulqulleesse. Kanaaf booda namaaf kenne. Maarqos boqonnaa lama lakkoofsa 27 irratti kanaafidha kan inni sanbanni eenyuuf uumame jira? Namaaf uumame. Kan eenyu ture? Kan waaqayyo. Waaqayyo maal godhe? Itti boqote, hin eebbise, hin qulqulleesse. Sana booda eenyuuf kenne? Namaaf kenne. Kanaafitu sanbanni namaaf uumame jedhee gooftaan Yesuus Maarqos boqonnaa lama lakkoofsa 27 irratti kenne. Maal akka inni godhuuf namni
akka inni itti boqotuuf. Boqochuurraani namni akka itti eebbifamuuf. Boqochuudhaafi waaqayyo guyyaa inni namaaf kenne, namaaf uume yoo jiraate, kennaa godhee namaaf kenne yoo jiraate, guyyaa isa torbaffaadha jechuudha. Yookiis guyyaa sanbataa kanadha kan inni kenne. Kanaaf eenyuuf uumame? Namaaf uumame. Waaqayyotu kennaa godhee namaaf kenne. Namoonni baay'een sanbanni kan warra Yihudootaa jedhanii yaadu. Sanbanni kan Yihudootaa miti. Utuu Yihudoota warri jedhaman hin dhufin dura, utuu Addaamiif Hewaan iyyuu hin uumamin, Addaamiif Hewaan uumamanii akkuma isaan jedhaniini yeroo bari'u maalitti isaanii bari'ee? Sanbatatti isaanii bari'e. Sababiin isaa Addaamiif Hewaan guyyaa isa 6ffaa waaree boodadha kan isaan uumaman. Guyyaa 6ffaa waaree booda uumamanii sana booda guyyaan itti aanu maalidha? Guyyaa boqonnaati kan inni ta'e. Kanaafoo kan Yihudootaa miti jechuudha. Addaamiif Hewaan irraa kan hafe yeroo guyyaan sanbataa kun kenname addunyaa kanarratti namni hin uumamne. Kanaaf Addaamiif Hewaaniif kenname jechuun ilmaan namootaa hundumaaf kan kennamedha jechuudha. Kanaaf sanbanni kan warra Yihudootaati kan jedhu dogoggoradha jechuudha. Guyyaan sanbataa maaliif adda ba'e? Maaliifidha guyyaan sanbataa kan inni adda ba'e? Kennaadha waaqayyootu namaaf kenne. Okay. Maaliif guyyaa sanbataa kana adda baasee namaaf kenne? Deebii isaa kitaabni qulqulluun maal jedha? Tokkoffaa sanbati yaadannoo uumamaa akka ta'uu fedhe kenne waaqayyo. Yaadannoo uumamaa godhe. Waaqayyo uumaa waaqaaf lafaa akka inni ta'e. Waan isa keessa jiru hundumaa kan uume waaqayyo akka ta'e. Namoonni akka isaan beekaniif guyyaa kanatti boqotaniif waaqayyo uumaa waaqaaf lafaati. Anaanis kan uume waaqayyoodha. Waan addunyaa kana keessa jiru kan uume waaqayyoodha. Namni bifa isaa jijjiire malee, namni itti fayyadame malee, namni hin balleesse hin miidhe malee, namni hin babal'ise malee, namni itti fayyadamuutti ka'e malee waaqayyotu waan hundumaa naaf uume jedhee namni kan inni itti mirkaneessudha. Kanaaf maal godhee kaa'ee? Yaadannoo uumamaa godhee kaa'ee. Eessaa fide naan jechuu dandeessu kana? Kana kan inni fide seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 8-11 yeroo dhannee ilaallu. Uumama boqonnaa 2 lakkoofsa 1-3 irra kan jiru irrattis waan hojjete hundumaatti waan boqoteefidha. Guyyaa 6tti raawwate, uumama hundumaan raawwate, sana booda waan boqotee fi guyyaa kana neebbisee hin qulqulleessee jedheera. Yeroo dhufee abboommi kurnanuu keessatti dabalame gaara Siinaa irratti Museetti yeroo kennamu abboommi waa'ee sanbataa itti dabalamee kenname. Abboommi waa'ee sanbataa yeroo itti dabalamee kennamu maalijuu wal qabsiise? Uumamaa wajjiniin seenaa uumamaa wajjiniin wal qabsiiseetu dhiyeesse. Seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 8-11 akkas jedha. Guyyaa sanbataa qulqullinatti eeguudhaaf yaadadhu. Ilaalaa. Guyyaa sanbataa qulqullinatti eeguudhaaf yaadadhu. Yaadadhu jedha malee kanaan dura hin jiru miti kan inni jedhu. Seera haaraa kennaa jedha miti. Abboommii haaraa kennaa jedha miti. Kanaan duras beekta. Addaamii jalqabee, Hewaanii jalqabee eegamaadha kan inni ture. Qulqullinatti eegamuunsaa waan kanaan dura iyyuu ture. Garuu gara abboomiitti yeroo dhufee dabalame yaadadhu jedha. Yaadadhu. Guyyaa sanbataa qulqullinatti eeguudhaaf yaadadhu. Guyyaa 6 hojii kee hojjedhu. Jiruu kees hundumaa godhadhu. Akka eenyu godhe? Akka waaqayyo guyyaa 6tti waan hundumaa uume akka fite atis guyyaa 6 keessatti hojii kee hojjedhu. Jiruu kee hundumaas raawwadhu. Guyyaan inni 7ffaan garuu jedhe. Guyyaan inni 7ffaan garuu sanbata ana waaqayyo gooftaa keetiif eegamudha. Sanbata eenyuuf eegamu? Ana waaqayyo gooftaa keetiif eegamudha. Sanbata namni namaaf eegamiti. Sanbanni warra Yihudootaa fedhamee eegama miti. Sanbanni lubaa fedhamee eegama miti. Sanbanni eenyu fedhe eegama jedhee guyyaa inni 7ffaan garuu ana waaqayyo irra deebi'ee dubbisa. Guyyaan inni 7ffaan garuu sanbata ana waaqayyo gooftaa keetiif
eegamudha. Eenyuuf eegnaa? Waaqayyo gooftaa keenyaaf jenneeti kan nuyi eegnu. Ati ilmi kee, intalli kee, hojjetaan kee, hojjettuun kee, horiin qe'ee keetii, galaan kellaa kee keessa jirus isatti hojii tokkollee hin hojjetin. Guyyaa kanatti hojii tokkollee hin hojjetin. Hojii meeqa? Hojii tokkollee guyyaa kanatti hin hojjetin. Itti fufee maal jedha? Ani Waaqayyo guyyaa jaha keessatti bantii waaqaa fi lafaa, galaana, wanta isaan keessa jiru hundumaas uumee guyyaa torbaffaatti nan boqodhe jedha. Irra deebi'een dubbisa. Ani Waaqayyo guyyaa jaha keessatti bantii waaqaa fi lafaa, galaana, wanta isaan keessa jiru hundumaas uumee guyyaa torbaffaatti maalan godheedhe nan boqodhe. Agartanii? Yeroo abboommi godhee abboommitti dabale yeroo kennus hin fide yaadannoo uumamaa akka inni ta'e ani maalan godheedhe guyyaa ja'aatti kana hundumaa uume guyyaa isa torbaffaatti nan boqodhe. Yaadannoo uumamaati kan nuyi jennuuf kanaafidha jechuudha. Guyyaa kanatti nan boqodhe. Kanaafi ani Waaqayyo guyyaa sanbataa nan eebbise nan qulqulleesses. Kanaaf maalan godheedhe nan eebbise nan qulqulleesses. Irra deebi'eetu seera bahu boqonnaa 20:8 amma 11tti yaadannoo uumamaa akka ta'e uumamaa wajjiniin wal qabsiise kan kenne ta'uusaa argina. Yoo kan biraatiin maaliif adda ba'e jennee olaalle tokko yaadannoo uumamaa tenne irraa jalqabaa kennaa waaqayyoo tenne ittaansee maaliif adda ba'e seeruu fi yaadannoo uumamaati. Guyyaa sanbataa keessa wanti jiru waaqayyo uumaa waaqaaf lafaa ta'uusaa kan itti mirkaneessinu. Hojii hojjennee hin jiraanne utuu hin taane, maallaqaa argannu hin jiraanne utuu hin taane, kan nu jiraachisu Waaqayyo akka ta'e, kan nu uume Waaqayyo akka ta'e, kan itti mirkaneessinu uumaa kooti, uumaa waaqaaf lafaati ati kan ittiin jennudha guyyaan sanbata. Kanaafitu Waaqayyo ofuma isaati yaadannoo uumamaa godhee kaa'e. Booda immoo sanbata kana yaadannoo bilisummaa godhee ammoo dabalee ijoollee Israa'eliif yeroo isaan biyya boojuutii ba'anii yeroo isaan galanii yeroo sana immoo dabalee isaan yaadachiise jechuudha. Erga isaan biyya boojuutii ba'anii biyya Misirii ba'anii biyya isaanitti galanii booda ammas deebisee isaan yaadachiise. Maal jechuudhaan isaan yaadachiise? Yaadannoo bilisummaa ta'uusaa kan isaan yaadachiise keessa deebii boqonnaa shan lakkoofsa 12 irratti argina. Maal jedha keessa deebii boqonnaa shan lakkoofsa 12 irraa? Waaqayyo gooftaan kee akka si abboometti guyyaa sanbataa qulqullinatti eegi. Eenyu si abboome? Waaqayyo gooftaa kee. Namoonni baay'een sanbata yuudonni waa isaan fidan sanbata warra adventistii waan fidan isaanitti fakkaata. No akkas miti. Eenyu si abboomeedhe keessa deebii boqonnaa shan lakkoofsa 12 irratti Waaqayyo gooftaan kee akka si abboometti. Guyyaa sanbataa qulqullinatti eegi. Lakkoofsa 13 irraa guyyaa jaha hojii kee hojjettu jiruu kee hundumaas godhadhu. Lakkoofsa 14 guyyaa kanatti hojii tokkollee hin hojjetin. Guyyaa kanatti hojii tokkollee hin hojjetin. Maaliif fedhe? Ati biyya Gibxiitti garbicha akka turte Waaqayyo gooftaan kee harka jabaadhaan irree ol fuudhamaadhaan achi akka si baase yaadadhu. Irra deebi'a kana. Ati biyya Gibxitti yookiin biyya Misiritti jechuudha garbicha akka turte Waaqayyo gooftaan kee harka jabaadhaan irree ol fuudhamaadhaanis achi akka si baase yaadadhu. Ittaanseeyo. Waaqayyo gooftaan kee kanaaf guyyaa sanbataa akka eegduuf si abboome jedha lakkoofsa 15 irraa. Kanaaf Waaqayyo gooftaan kee guyyaa sanbataa akka eegduuf si abboome. Ati maal turte? Biyya Gibxiitti garbicha turte? Achi immoo Waaqayyotu humna isaatiin irree isaa jabaadhaan si baase? Isatu bilisummaa siif kenne? Kanaaf iyyuu guyyaa sanbataa akka eegduuf si abboome irra deebi'ee ittiin jedha.
ያደነው ማልከቲ ተደ ያደነው ብሊሱ ማከቲ ሰንበልኒ ከና ዋቀዮ ብራና ማፍከነ መዳ ሰንበል ያደነው ኡማማቲ ቻፓ ኡማማቲ ዋቀዮ ኡማተው ሳከምርከነሱ ሰደፋ ያደነው ብሊሱ ማቲ ቢየምስሪ ከንሳምባሴ ዋቀዮ ከተከሳምበይ ከ ሐሩ መሰናል ሐረስ ጩቡቲ ባጩቡቲ ገብሩማ ጩቡቲ ብሊሰከኑ ባሴ ዋቀዮ ጉያሰም በታ የሮ ወልጥ ቀበብ ጉያሰም በታ የሮሃ ዋቀዮ ነው ዋቀፈን ወይቸ ዋቀፈን ነምቲ ዋቀዮ ፍጀነት ጉያሰነ ከነይ በቆን አከስጀራው አንተ ተይ ሰንበት አነ ዋቀዮ ዋቀከቲ ፍይገሙሬ አንተ ተይ ጉያሰነ ከነይ ቁልቁል ለተግሩ ዋቀዮ ዋቀ ኬኛ ፈንዲት ዋቀዮ ጎፍታ ኬኛ ፈንዲት ሰደሞ ከነይ ጎኑ ዋቀዮቱ ጩቡክቲ ገርቡማ ጩቡቲ ዋንጆ ጩቡ ጀላ ከምብሊሰኑ ባሴ ሰዋንት ኢልማዛቶ ከቸኑፍ ኤርጉዳ ክርስቶስ ኢየሱስን ገረብየ ለፋተርጉዳ ኒ ጩቡ ኬኛቲ ከነፉረ ብሊሰከኑ ባሴ ዋንጆ ጩቡ ገርቡማ ጩቡ ከኑራ ጨብሴ ክርስቶስ ኢየሱስ ከናፍ ያደነ ብሊሱ ማቲ ጀራ ከናፍ ያደነ ብሊሱ ማቲ ወፍታ ኢየሱስ ኒ ወላለ ዱአሳፈኒ ፈሙሳ ወዋለ ሙሳ ዱአከው ሳይ ወላለ ወፍታ ኢየሱስ ጩቡር አኑ ፈንሱ ዳ ንፈይሱ ዳፍ ጀሬ ፈኖረት ከኒ ዱ ዮም ውያጃ አፈረት ውያደር በፈረት ገሩ ቦቆቴት ከኒ ኖለ ቦለከ ጾዋለ ከሰረ ከኒ ኖለ ሰለሞን ጉያ ሰጀልቀባትሞ ዮኬስ ጀልቀባቶር ባኔትሞ ኦፖሎራን ዱዓ ከንዲከይ ነው ጥው ክርስቶስ ኢየሱስ አናፍ ሲን ብሊሰባሱ ዳፍ ድሬቱ ፈኖረት ሉቡሳ ደበርሰከ ከናፍ ጉያ ሰንበት አይሮዋቀስኑ ሰንበት ጉይቸምት ከንዲ ዋቀስ እሳ ንፉሬ ሰጮቡ ከኛቲ ብሊሰኑ ባሴ እሰኑፍ ጀሪ ፈንፈሜ ክርስቶስ ኢየሱስን ይሰዋከፈ ያደነው ብሊሱ ማከኛት የጨጩል ስኬል ቦቆና ዲደመ ለቆሰኩ ለማረጥቲ ከናፈከስጀራ ስኬል ቦቆና ዲደመ ለቆሰኩ ለማራከስጀራ አከሱማ ሞጀራን አኒ ዋቀዮ ኢሳን ቁልቁሌሱ አከንቴ አከበከኔፊ አናፍ ኢሳን ግዱት ምልክታ አከተውፊ ሰንበተ ኮሳኒፍ ከኔራ ጀ ማልተው ከበከኔፍ ጀ አኒ ዋቀዮ ኢሳን ቁልቁሌሱ አከንቴ አከበከኔፊ ከናፍ ጉያ ሰንበት አዋቀዮ ከእን ምልክተ ጎዴ ከነፊ ዋንከም ብራፉቱን ታኔ እን ንቁልቁሌሱ እን ብሊሰኑ ባሱ እን ጩቦት ንዲቁ እን ዋንጆ ጩቡ ከነ ኑራ ጨብሱ ዋቀዮ አከተ ያከሉ በክሉፍ ከናፈን ጉያ ሰንበት አከና ምልክተ ጎዴ ሳሊፍ ከነ ጀራዋቀዮ ከናፈኒ አናፍ ኢሳንግዱቲ ምልክታ ተወይደንከ ከናፍ ጉያ ሰንበታ መለቶ ዳ ምልክታ ዋቀዮፍ ነመግዱት ከታምን ቁልቁሉ ካናዳ ካይምጥም አናፍ ኢሳንግዱት ምልክታ ከተፈ ሶ ዳምንቶኮ ጉያሰን በታታን ቦቆዶ ኪሞ ጉያሰን በታ ዋቀዮ ከንታን ቦቆዶ የሮጀዱ ዋቀዮፍ ኢሳግዱ ምልክታ ጅሩ ዲጋይ ዋቀዮ ጅሪ ወይ ዱፈኛን ከቦቻ ካራፍ ጉያሰን በታ አናፍ ኢሳንግዱት ምልክታ ከተፈ ሱንሞ ማለከተው ፈዲ አኒ ዋቀዮ ከንሳንቁሌ ሶከንተ ያከበ ይከኒ ሶ ጉያ ሰንበታቱ አንተ ነው ጀኑ ከሳ ተቆ አቲ ዋቀዮ ኢሰነቁሌ ሲቱ ዳይ ነው ዋቀዮ ማለ ጉያ ሰንበታሉ ቁልቁሌ ሰሚት ጉይቻሚት ገሩ ምልክተ ጎዴ ነው ከነ ጉያ ምልክተኝ ጎዴ ነው ከነ ኤብዘው ቁልቁሌ ሲኖፍ ከነ ሰነቲ ዋቀዮን ማለት ይኛና እን ነቁሌ ሲቱ አቲ ዋቀዮ ዳጀነጅ ዋቀዮ ዱዋቱ ጩቡ ኮቲ ነቁሌ ሱደንዳ ሙዳ ኮቲ ነቁሌ ሱደንዳ እትኛና ዋቀዮን ገመከም ብራቲን ኢየሱስ ጉያ ሰንበት አከን ሀቀራ ዮኪሳም ቢሴራ አሞን ባየን ጋፍከነ ደከን ጋፈተን ከኳራ ከሰት ክርስቶስ ሱን ከኩሞ ፋራ አንተ ተይፍ ጀደኒ ካሱ እጭ ከኳራ ከሰት ሮሩፍ ነው ጎፍታ ኢየሱስ ጉያ ሰንበት አከን ሀምቢሴራ ዮኪስ ሀቀራ ዮኪስ ፈንሴራ ጉያ ሰንበት አከን ጋፍየሩ ጋፈቱ
ክታኑ ቁልቁሉ ማልነትማ ኢየሱስ ጉያ ሰንበታከን ህንጅጅል ዮኪሲናክለ ገር ኦፊሳትዩ ኤጌራ ኑንጀር ኦፊሳትዩ ኤጌራ ከምትን በግነታል ማቴዎስ በቆናሽን ለቆሰቁ ለተሩ ማቴዎስ በቆናሽን ለቆሰቁ ለተሩ ማልጀራ ኢየሱስ ሴራፍ በርሲዘራጁ ታዲ ጉዳፍ ዋነን ኑፌ እንሰይና ማል ሴራፊ በርሲዘራጁ ታዲ ጉዳፍ ዋነን ኑፌ እንሰይና አኒ ኢሳን ራወቹ ራፈን ኡፌ ማለ ኢሳን ዲጉ ራፊ ህንኡፍኔ ጀለ አኒ ሴራ ሰንከናን ረከነ ኢሳ ዲጉፍ ምትከናን ኡፌ ሰከናን ራጆኒ ሲምበርሲሰን ኢሳ ዲጉፍ ምትከናን ኡፌ ኢሳኒ ራወቹ ራፈን ኡፌ ማለ ዲጉ ራፊ ህንኡፍኔ ከናፍ አቦሚ ኩርናኑ ከሰት ከንገነ መከሳ ተቆ ሴራ ከተይ ከንገነ መከሳ ተቆ ያሰንበታት ዮጀል ቀቢሳይ ሰሚት ተይዩ ሰምበኒ ካንጀል ቀበመ አኩመ ኡመሚ ራወቴ ንደይነ ኡመቦቆላ ዳ መለኮስቶ ኮመሰዲ ከሰት ገሩ አቦሚት ሞደበለመ ወዴ ከናፊ አኒ አቦሚ ካኖ ከሰረ ካነ ዲጉ ዳፊ ዋነን ፈሽን ትንፈካት ኢሳኒን ራወቹ ዳፈን ከናፍ ጎፍታን ኢየሱስ ኤጋ ዮክስ ራወቻ ረከን ትሪመለ ዲጋ ምትከን ትሪ ጉያ ሰምበታላልሰ አከኛ ሉቃስ በቆና አፉ ለቆሰቁ ለጃ አራከስጀር ሉቃስ በቆና አፉ ለቆሰቁ ለጃ ናዝሬት ለፈት ጉደቴ ዱፌ ጉያ ሰንበታትስ አኩመ አመለሳ መነሰገዳ እሳኒ ደቄ መጫፋ ዱብሱ ዳፊስ ከእ ጀራ ረዴቢያ አገፈዳ ናዝሬት ለፈት ጉደቴ ዱፌቱ ጉያ ሰንበታትስ አኩመ አመለሳ መረቁት ሰገደ ሳኒ ለቄቱ ክታበ ሳኒ ድብሱ ዳፍከ አከማል ሳቴና አኩማ አመለሳ አኩ አመለሳቲ ማልጎ ለዙሪ ጉያ ጉያ ሰንበታ መነሰገዳ ለቀት ፈይቱ አመለሳቱ ለቁን መነሰገዳ ለቁን ጉያ ሰንበታት ቦቆቹን አመለሳት ከይሉት ከናፍ መነሰገዳ ለቄቱ አኩማ አመለሳቲቲ መነሰገዳ የውካን ሰኩማ ደግ ጉያ ሰንበታ ሰነጠቄ ኢሳኒ ድብሴ ጀ በርቶተ ሳቲን ሞከስ ጀ ዋንከም ብራሲን ጋፈድ በነጃነት ጀ ዲሳን ጋፈደ ቱር ያከስ ያለ ደቱ ቤት ተጎፍታት እንጀ ቻቱር ጴጥሮስን ገሩ ጀ ጴጥሮስ አከስት እንጀ ቻቱር ገሩ ማለት እንጀ ቻቱር እንደ ወሎ ማገር ዮ ነጃለት ተኔፊ አቦሚኮ ኤጋ ጀ ማለጋ አቦሚኮ ኤጋ ይሰፈንሱቱን ዳኔ ይሰራወቹ ዳፍፊ ዋንቴፍ ዋና ማጃይቡ ማቴዎስ በቆና ዲደም ያፉለ ኮሰዲ ደመረት ለተን ይሮሩ ትፍተኒ ዋይ አሪ ተሙሳኒ ትካስ ዋይ ክርስቲያኑ ማፈደን ያሪ ሙሳኒ እሰ ጃራቶር ባተመረት ሳይትሉ ፈሰመን ቁልቁሉ ማጉበት ሰነሰነ ሁንዱ መሳ አሪያና ሳኒ ረገ ያጄ ፈሙሳኒ ረገ ሰነ ሁንዱማ ዋይ ሳን ፉልድሮ ጅሩ ጋፈሳኒ ቲሂሙ ጎፍታ ኢየሱስ ማልጀደ ማቴዎስ በቆና ዲደም ያፉለ ኮሰዲ ደመረት በቀቹን ከሰኒ የሮ ገናት ዮኪ ጉያ ሰንበታት አከንታኔፍ ከረዳይ ጀድ እሱ ማናፍ ጀተኒ አሪያ ተምተልል እሱ ማናፍ ጀተኒ በቀተልል በቀቹን ከሰንኩን አሪያ ተሙን ከሰንኩን ገነራ ዮካኒ ሞጉ ያሰንበታ አራከንን ታኔፊ ከረዳ ከናራ እንነ ሞኒ ኢየሱስ ሰንበታ ዲገረ ይደን ይጭ ዮኪ ማምብሴ ራሐቀረ ከንጀን ከና እንኒ ገሩ ማለት እንጀል እሱ ማሪያም ተንል ጉያ ሰንበታ አራከነሪያም ጉያሰነ በቀጫከን ወለ ጉያሰነ ፊጋከን ወለ ጉያሰነ ቡቆተን ያከሲ ወልተኔፊ በቀናን ከሰን ለ ጉያሰን በታራከን ታኔፊ ከነዳ ዘቤሳት ከነዛን ተመዴ ነጭ ለበርቶተ ከነዛን በርሲ ዘዴ ከነሳኒ ዳሜዴ መለ ወፍታን ኢየሱስ ጉያሰን በታከን ሐቄ ዮኪ ዲጌ ሚቲከን ንዴ በቀቹን ከሰን ለ ጉያሰን በታራከን ታኔፊ ከነዳ ትንጀሬዴ ኦኬ እርጋ ከስተይቲ በርቶን ዲገኒሩ ዮኪ አምብሰኒሩ ጉያን ሰንበታ ወፍታን ኢየሱስ ሐፉሳ ካይነት ሙስላይኑ ትቱሬ ሰዱአከ ጋፎዱአከ ሚቲ ገረሰሚት ከይኖልበ ዋንተቴፊ በርቶተቲ ሜዴመቱ ሰነቦደ በርቶኒ ኦፊሳሊስ ጉያ ሰንበታ ከነጅጭረን ይቱ ወረካሊስ ዮክስኖኒ ሰከኑ ይጅሩ ዩኒቨርሲቲ ዝቱለን
garuu bartoonni eeganiirumoo hin eegne guyyaa sanbataa. Isaan immoo yeroo danda'e ilaallu maal nuun jedhaa hojii ergamootaa boqonnaa 13:14 irraa akka isaan eegannutti immoo maal jechuudhaan warri kaan garuu achumaan darbanii Phergeedaa kutaa biyya Phisiidiyaa keessaa mandara Anxookiyaa ga'an. Achiyoo guyyaa sanbataattis mana sagadaa lixanii taa'anii. Tuma karaa deemanii dhufanii Anxookiyaa ga'anii isaan Anxookiyaa ga'anii guyyaa sanbataatti maal godhan jedhu darbanii karaa deemaniin jedhu guyyaa sanbataatti mana sagadaa lixanii taa'anii jedhu. Sanadhattee dubbifachuu dandeessu hojii ergamootaa boqonnaa 13:14. Hojii ergamootaa asuma boqonnaa 13:42-44 irraa immoo waan jiru isin dubbisa akkas jedha. Yeroo Phaawulosii fi Barnaabaas mana sagadaa keessaa ba'anii adeeman sanbata itti aanutti immoo dhufanii dubbii kana dabalanii akka itti manii fi namoonni isaan kadhatanii jedha. Har'a isaan barsiisanii deeman guyyaa sanbataatiin. Gaafa isaan barsiisanii deemuudhaaf gaafa isaan karaarra bu'anii namoonni itti nammanii isaan kadhatan maal jedhanii sanbata sattaanuttis kottaati torban ittaanu sanbata ittaanutti kottaati ammas maal kottaa nu barsiisaa jedhanii dabalaati nu barsiisaa jedhanii kadhatan. Jannaan lakkoofsa 44 irratti sanbata ittaanuttis namoonni mandara sanaa garri caalaan dubbii waaqayyoo dhaga'uudhaaf dhufanii jedha galanni waaqayyoo fudhatu. Kanaaf guyyaa sanbataa bartoonnis warri duukaa isaanii bu'anis maal godhu turani mana sagadaatti argamu dubbii waaqayyoo dhaga'u dubbii waaqayyoo dhageessisu dubbii waaqayyoo walirraa baratu turan jechuudha. Kanaaf hojii ergamootaa dhannee yoo dubbifne guyyaa sanbataa kun hafuusa nutti nima. Daballee ilaalla hojii ergamootaa boqonnaa 16:13 maal jedha. Hojii ergamootaa 16:13 irraa. Guyyaa sanatti immoo mandaricha keessaa baanee gara qarqara lagaa iddoo itti yuudonni kadhataaf walitti hin qabamu seenee dhaqnee teenyees dubartoota achitti walitti qabanitti dubbanne jedha. Yoom guyyaa sanbataatti. Guyyaa sanbataatti mandaricha keessaa baaneetu gara qarqara lagaa iddoo itti yuudonni walitti qabamu inni yaadnetti kadhataaf walitti qabamu inni yaadnetti dhaqneetu achi seennee dubartoota wajjiniin teenyees dubartoota achitti walitti qabamanittis akka dubbanne kan akka beektan barbaannaa jedhee barreessaa jechuudha. Hojii ergamootaa boqonnaa 16:13 irraa. Yoomi kuni guyyaa sanbataa. Kanaaf guyyaa sanbataa namoonni dubbii waaqayyoo dhaga'uudhaaf walitti qabamu turanii bartoonni guyyaa sanbataa kanatti lafa namoonni walitti qabamanitti isaanis mana sagadaa dhaganii yookiis qarqara lagaa lafa namoonni itti walitti qabamanitti dubbii waaqayyoo isaanitti dubbatu turan. Kanaaf bartoonni guyyaa sanbataa eegaa akka isaan turan nutti hima jechuudha. Tokko dabaleen fixa hojii ergamootaa boqonnaa 18 kan bartootaa jechuu kooti ergamooti kuni hojii ergamootaa boqonnaa 18:4 irraa yoo ilaallu sanbata sanbata immoo mana sagadaa yuudotaa dhaqnee sanbata sanbata immoo mana sagadaa yuudotaa dhaqee yuudotaa fi giriikota amansiisuudhaa fi isaanii wajjiniin dubbate jedha. Yoom yoom sanbata sanbata. Phaawulosidha kun sanbata sanbata yeroo hundumaa maal godha ture mana sagadaa dhaqeetu isaan amansiisuudhaa fi warra yuudotaatii fi warra giriikotaatti isaanitti dubbata ture. Guyyaan sanbataa kan waaqayyoo akka ta'e beekamaadha. Sanbataan waaqayyoo gooftaa keetiif eegamudha jedheera. Kanaafidha iddoo baay'eetti kan inni sanbata koo maal godhaa jedha eegaa. Sanbata koo maal godhaa eegaa. Sanbanni kan eenyuuti gaaffiin jedhuun gaafatama jedheera. Kan eenyuuti kan waaqayyooti. Kan eenyu jedhee dubbata sanbata koo jedhee dubbata jechuudha. Sanbata koo eegaa. Sanbata ana waaqayyoo gooftaa keessaniif eegamudha jedheeti kan inni dubbatu. Kanaaf sanbanni kan namaa miti garuu namaaf immoo maal ta'e kenname eenyu fedhee uume namaaf jedheeti kan inni uume.
ماتس بكونا كنا لما لكوس سدد رت ماركوس بكونا لما لكوس سدد دمي سدد لوكاس جاشن رتي إلمنا ما جوف تاسم بتاتي كان جروف كان عفدا نمون باي إلمنا ما جوف تاسم بتاتي كان جرو كنا أكثا سنة تبدن تنوشرا كوكب نما تي وجني نور عصو كوما سارو لقدرته إيه ولا جوف تاسم بتاكون إن النير بيريكا فدنا مالان جري أنا كان أنجري لبي سارو قدرته Luguma anaf sifi anaf si goftan sambata jerenga fa de yana de ko masaru ko tatela pesaru ko tate ija jabino mali da kayni dubat jennanan mali tinjere a yohannes ko konna ja la ko shantami sadi ka se sajiru shantami sadi shantami ja da kiti me dubbi sieden ette me da ke dubbi se kidal kullu bate rawante luguma luguman sin jada Folir mana mahu nyata cura batan, ikal mana nama asal ugu rabatan jering yang kau dah lihat. So folir mana mahu nyata cura batan jerawan tevi, ikal mana mahu yor ugu rabatan jering yang kau dah jerawan tevi, akan jering yang argat nufi phone ke nyata cun nerai rai mina mahu siye dengan kafat. Sana boleh tu cendol syarifat, debi nak endun dende. Ilmu nama aku ofta sambatat kene ni jero, why aku ofta Yesus ini nak endun aso. Goftan Yesus waye fi sati rodupa to doba ye sati da katiru bifada ilmana mat kenne ilmina male barfamen kenna ilmina mal endwa duasi monka jeret kenne dubut fol ilmana mawe atan igal mana mawe ugde la kedef ilmana male barsanin ken wontu ta kasiti kenne dubut welchu kenaf ilmina ma gofta sambatat nero waye gofta Yesus da kenne dubut kenafi kanenyu tikanjeru fi kan gofta ti kawaqiyoti Uyan sambata sana bekun barbaya sah. Karena fira mulut aku kena tak kalau kau sakura elat si, guyago oftati safuran anture. Ya, guyago oftati si, hafuran anture. Jadi kau ini dubatuf, karena fira. Okay. Guyan sambata marifla mati. Jadi ni nama orang gafat tu sini engineer. Guyan sambata, kitabu kul kulura guyal la manjuru. Guyasa torba farra kanafe kambran wantin dubbatunjiru waye guyasa mbadala se kitam ni kulkulu guyasa mbadala mambe ku guyasa mbadala tokko da kayin ni beku garu sambata yoki sera jijirun akkan ni yalamu kitam ni kulkulu dur se dubbatera serafi dubbiwa kayo jijiru da fakka yalin godamu duran dur se dubbatera Sambandi ni sering guya isaka makate ada bapa cuni dan dama kanjuru gafi gafa tamu jira robaie kan aji ni wal kabate. Okay, sambata guya lama tu jira isaka min ani sering ini kitab aku kulu rajiru. Isaka tu jira me isaka tu mau sering lah kitab aku kulu ini ni bersih suci isaka ni kanjur gafi namu ni baye ing gafa tani. Dan dama ada bapa cun eh ini dan dama kami tin dan dama kitab aku kulu gafan. Kita orang kulu peralaman Lukas bukan nari demi sedi, lakukan shantami afuri, ame shantami jat. Orang bivne, mal jera, guia sanatti si, sambandi telitu rafwan tu refi, namun niku pauturani jera, namun niku pauturani. Yom, gafa Yesus fani famisan, gafa Yesus fani famisan, gafa Yesus fani fam, gafa fano rabu sedi, awalan sana. Namun di malam guru turani, sambani litu rafuan turefi, namun ingko pau turani itu. Jadi, yang mereka gofta Yesus kain difan difame, kain no walame, guyaji mata akatnya namun lupa beg. Guyasa naga, guyan difan difame, fan no raga di bufame, ron no walame sana gal galasana, sambani litu rafuan turefi, namun ingko pau turani. Jadi, hika duri rada kala la ones moser la. Ika onus musna sibir ala la King James sejal kawara rakati ilala. Afana marifati ni sejal kawamatan fami raraka ilala. Jumata gal gala turei de dupata. Sambandis li turaf turei jira. Kanafu yu, guya Yesus fanni famet ane guya nufu, guya sambatati etchur. Sabi insa, yaron no wala misalekti li tuf turei rawantev. Dubartonni, itifumayda, dubartonni, galila la, Yesus tu kabuan sun Yesusif Yesusi wajin akani idro walcha akasumas akait refis akame ergau batani boda galgalasan hechura achuma debi animo
waan ittiin reeffasaasu kuman urgooftuudhaafi dibata qopheessan. Guyyaa san bataatti garuu akka seerri ajajutti ni boqotanii jira. Reeffasaattiin sukkumuudhaafi urgooftuu yoo habitatan haa qopheeffataniyyuu malee urgooftuu san haa qopheeffatan malee garuu sanbata dhiixee waan tureefi isa qopheeffatanii guyyaa sanbataatti garuu maal godhan jedhaa akka seerri ajajutti ni boqotan. Kanaaf guyyaan Yesuus owwaalcha keessa oole sunii guyyaa maaliiti? Guyyaa sanbataati. Yeroo inni owwaalame maal jedhe sanbanni itti lixuuf ture waanta ta'eefi namoonni qophaa'u turaniidha. Itti aansee immoo maal jedhe dubartoonni kuni urgooftuu qopheeffatanii guyyaa sanbataatti garuu akka seerri ajajutti maal godhan ni boqotanii jedha. Achi booda'o Lukaas boqonnaa 24 lakkoofsa 1:2 immoo dubbifna seenaa du'aa ka'uu isaatii. Maal nuun jedha guyyaa jalqaba torbaniitti obboroodhaan dubartoonni sun urgooftuu dibataa isa qopheessanii turan fudhatanii gara owwaalichaa dhaqan. Dhagichi owwaalicha irra tures garagalfame argan yoom guyyaa jalqaba torbanii. Hiika haaraarraa godhattanii ilaaltanii hammattuu keessatti sanbata guddaa kan jedhu argitu. Jalqaba torbanii yookaan sanbata guddaa inni hammattuu keessatti argitu. Hammattuun achirra jiru sun hammattuu isa rooga qabudha. Sana jechuun isa namoonni akkas jedhanii waaman jechuudha. Namootas sanbata guddaa jedhee waama malee kitaabni qulqulluu garuu jalqaba torbaniiti kan inni ittiin jedhu. Kanaaf guyyaa Yesuus du'aa ka'e sana guyyaa bartoonni dhufanii owwaalli isaa diigamuu isaa argan sun yookiis owwaalli isaa banamee argan suni jalqaba torbaniiti. Kana Maatiyoos boqonnaa 28 lakkoofsa 1 irraa ilaala. Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 1 irraa ilaala. Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 1 irraa ilaala. Haala wal fakkaatuun kaa'amee jira. Yesuus guyyaan du'aa ka'e jalqaba torbaniiti. Guyyaan du'aa ka'e dilbata akka ta'e hundi keenya beeka. Sanarratti walii galu. Guyyaan inni fannifame jimaatadha. Guyyaan boolla keessa oolee guyyaa sanbataa kanadha. Sanbata duraa jedhamee waamamu. Inni guyyaan du'aa ka'e immoo jalqaba torbanii dhee waamu. Kitaabni qulqulluu akka ittiin kaa'a tartiiba isaa. Wanta nama dogoggorsu miti jechuudha. Yoo uumama keessatti yeroo kenne seera bahuu keessatti yeroo kenne guyyaa torbaffaa dhee yoo kaa'e iyyuu guyyoonni kun isa kam akka ta'e adda baafachuun nama rakkisu. Akka amma ilaalletti jimaanni guyyaa qophaa'ummaati. Sanbata duraan immoo guyyaa sanbataati. Dilbanni immoo jalqaba torbaniiti. Tokko inni kan irraa kaane lakkaa'uu dandeenyu. Kanaafidha namoonni yoo dafinoo irraa kaane dilbata ta'a. Yoo kibxata irraa kaane wiixata ta'a yookiin dafinoo irra kan inni ta'u. Kanaafi guyyaa torbaffaa irraa kan hafe guyyaa sagam akka ta'e beennu jedhu namoonni baay'eennoo beenna. Sababiinsaa kitaabni qulqulluu akka ittiin ifatti kaa'a guyyaan sanbataa. Inni kitaabni qulqulluu sanbata jedhee waamu sanbata duraa isa nuyi jennu yookiis guyyaa jimaata taanee fi dilbata fi jimaata gidduu jiru akka ta'e seenaan du'aa ka'uu Yesuus owwaalamuudhaaf du'aa ka'uu Yesuus sirriitti ifa godheetu guyyaa kanaa ka'a. Daaniyeel boqonnaa 7:25 irratti yeroof seera jijjiiruudhaaf hin yaala jedhee kaa'ee jira. Yeroodhaaf seera jijjiiruudhaaf yaala. So yeroodhaaf seerri jijjiiramuudhaaf yaalame keessaa tokko guyyaa sanbataati. Sana ofii keessanii isiniifan kennaa kitaaba adda addaa, insaayikiloopiidiyaa adda addaa, kitaaba seenaa adda addaa dhaqaatii dubbisaa qoradhaa. Guyyaan sanbataa yoom gara dilbataatti akka inni jijjiirame jalqaba torbaniitti yoom akka inni jijjiirame achirraa dubbata. Kitaaba qulqulluu irraa jijjiiramne bartoonni hin jijjiirre. Yeroo jalqabaaf kan inni jijjiirame akka lakkoofsa warra adiitti dhaloota kiristoosiin booda bara 321tti. Bara 321tti bartoonni hin jiran bara sana. Dhumarra kan du'e Yohaannisidha jedhamee yaadama. Yohaannis iyyuu gara bara 90 keessadha du'eera jedhamee kan inni yaadamu. Sanbanni garuu kan inni jijjiirame bara 321. Labsiidhaanidha kan inni jijjiirame.
sana kitabata dadda makasini rawananda the face of our father kitaba jedu fula saddetami sagalira dadtani du bifachu dandesu encyclopedia kawol kani kani walda catholic encyclopedia dadtani du bifachu dandesu kitaba sena kamini why sambata kan dubatu dadtani du biftani wiyan sambata sambata du akature sanaboda lapsi dan akani jirame bara dibasali didami tokko boda akani jirame nutti maichu kanafi guyan sambata la makante akayte nida male kitamni kulkulu guyan sambata la mankenin enyo jijire na moto jijire kanafi nu mobile jenna akka amanti kenya takka walda kenya tmal jenna waqayyo jijiremu serisa sin jijiremu waqayyo jijire wanta tefi ani waqayyo jijiremu era fi satiyo kanaf sera isanamni kaymo sa waqayyo kayfitu abbo mamna guyya sawaqayyo sambata nu jirefimo isa namni lakki sakana dajede labsiran jijire guyya sakamira ennoy guyya waqayyo tinnu guyya ne waqayyo ebise kulkullese sakamira guyya waqayyo ebise kulkullese guyya darba fa isa kitamni kulkullu sambata edewa ennmo sambata dura akate kitamni kulkullu kenya kayta dabase nutte makanafi achite achikese doksana achikese rukana waqayyo guyya sambata labse ibro tabakonna kula sadila kosa de tirati Jesus Christos kalesas haras barabara malin toira injichiram injichiram namone toko toko akasiel guyana dadumanu ma yere ni gafatu guyana dadumanu ma ya self neolalle guyana dadumanu wechu lende garu waqay guyasa toko fane bisenyo guyasa lama fane bisen kurkulle senyo guyasa torba fagaru ne bisen kurkulle sen garagaru man sakanada ويستر وفواك يوتو فيلاتي غراغر مانسا كانت انا افسين جدوت ملكتا توجيني غيانكون غراغر مانسا كانت ملي غيانو ندوم تو ساعتي دي دمي افركا واك يو غرو اي بيسون سا غراغر ما فينا كواك يو اي بيسي اينو يوتو ريسون نندو كان واك يو كلكل ليس اينو يوتو ريسون نندو كان افي غراغر مانسا كانا غيان غراغر ما كبا اكسا اكاي اكا يادكين يات غراغر مانك غرو waqayyo te bisu lan garagaru mafideechu waqayyo te jallate waqayyo te karos waqayyo te kenne waqayyo te bisu waqayyo te kulkulnes garagaru mansa sanad fakeya bakonna kula fulla kosa kula lamarratti logiki dande note maljera namatti karaka jera kan fakkatu jira umni sagaru badisa yokin duwa barabarati jera yo logiki dande note yadake nyane qajila wandu tfakkate duwa fulla ne hordof ne yote አከሰለት ደሙ እንደነ ዩሳቢንሳ ቀጀላውቱ ምናው ተፈካቱ ከራንዶ አባራባራት ጌሱ ጅራው አንተቴ ለማከም ብራቲን ሰንበልኒ ሰሚረትስ ንከበጀም ዋለ ፈረት ከበኞ ከሰሞ ያ ለፈረት ጉያ ገር በፋይነ በቆነ ዲግኑ ዋቱንታ ሰሚያራራፍ ለፈሃራራትለ አከል ከበጀም ሳስ በቆና ጃተሚጃ ለኮሰድ ደሚ ለማማድ ደሚ ሰሊትሉት ማልጀ አቆ በንዲ ወዋ ካሃራኒፊ ለፍቲያራን ወሪ ani umu ala dura jiratani akkasuma sanyin ke sanifi makan ke sani ana dura jirata ergere boda ayana bati jahundumatti sambata hundumattis sambata hundumattis namakante hundunu ana dura sagadu dafin dufa yom bantiara dafi banti samihara dafi laftiara yiron umu mulle sambat sambata namonni anaf sagadu dafin dufu ወላታ በቆና ኩል አፍሩ ለቆሰ ኩል ለማረቲ ዋይ አሪያተሙ ወርከ ካሴ ወደ ማልጀራ ከነከሰቲ ኦፕሳን እንደ ወረ ዋቀዩ ኩልኩላኒ አቦሚ ዋቀዩ የገኒ ኢየሱስ ይተመኑ ሳሊ የበሰኒ ኢምበርባደማ ጀራ ሙላቱ ማከሰትለ ማልቱ በርባደማ እዴ የሮአሪያተሙ ዘነከት ሮረክናከት ቢየላ ፋከነከሰቲ ማልቱ በርባደማ እዴ ዋሰሊቱ በርባደማ እዴ ዋቀዩ ፊ ኦፕሳን ደንደውን ወራ ዋቀዮ ፍኩልኩላኒ አቦሚ ዋቀዮ የገኒ ኢየሱስ ይተመኑ ሳሊስ ጀበሰኒ ንበርባደማ አዳፍ ዋቀዮ ፈቦማሞኒ በርሁንዱ ማቱን በርባደማ ይሮን ጥይጭራ ሙንጅር ካናፍ ዋቀዮ አቦማሞ ከኛ ከሳተኮ ጉያኒ አደባሴ ኤፒሴው ኩልሌሴ ቦቆዳ አይደ ከነቲ ቦቆቹን በርባይታ ወይ ቦቆና ከነ ማልፍቲ የፈና ማከነ ከነና ዮጀነ ፋርሳ በቆና አፍርተሜ ጃለ ኮሰ ኩረንራ ማልጀ ፋርሳ በቆና አፍርተሜ ጃለ ኮሰ ኩረንራ
Bokota Anis Wakayokante Bekai Jera. Bokota Anis Wakayokante Beka. Yerobokota Malbe Ture An Wakayokante Bilt. Rafchanum and Nebokochu Rafu Ankam Braraf mit. We are some Batake say Chetijuru. Wake you in your candidate, in your mawake you can be canesino. Can no make a nujrachis, can please a man who can want to don't take in your wake yoda. In the wake of Tosa, can we be in the robot on the wad? Can have book of damn the wake. Wake you, Ipisuran Tuntane, Bokotisuran, Akanani is a barber word. Book on Nakis to wake you in a cover over word. Male, no Ipisundan da wake. Resan Rotor Fletchun and Akuma Farion, Sabasrail at the good chatter. Hojitu Tinato ante, Hojit Baisa, Yosin Akanisan, Waisan Ayarudisan, Nuniskaisan Kavajan Rosanada, Akajemiti Wakayo. Bokota, Anisi, Wakayo, Akante, Beka, Jed. Why Wakayo under Turkisato Coconut? Wakayo, Moti, Namaboko Chisut. Moti, Bokota, Aragel Fetna. Kota, Bankis and Kaisin Tulfat, Garako Kota, Anisin Bokochisa, Moti Jerud. Motia Cassier Gacabane. Bokot Erganun Jere. Guyati Bokon Mo Ebise, Kulkule, Sergan of Kenne. Guyawake Bokotan of Jere, Nuf Ebise of Jere, Kulkule, Sen of Kennekan. Nuf Isagutimo, Malatosa Tekanati, Hoji King Hundumara, Toko Lamamit. Hoji kenyo hundumara. Bukone Wakayo enyo akandite. Akabaruf. Wakayo hunduma kenyo hagargaru. Wakayo sinayibisu.